Haadha manaa sodaatin haadha manaayi. Hin fuutee bushi. Dhiira ta'e dhiira ta'e. Maal inni akka itti sodaattu? Maal itti heerumtee hin fuutanii? Hin sodaatin? Amma isheen kootiyaan waan barbaadne ittiin jedha waan barbaadne hojjechiisaa. Na jalan dubbattu. Waa dubbattee naan immoo beeka kan irraan deeman. Arabbaa kootti ba'e buleessa koo. Nama itti baatee wallaalisa dhugaati. Sodaatin haadha manaa. Haadha manaan yeroo ifattuyyuu kabaja sii kennu. Eekkami. Akka kanatti nu tuffachiisaa jirta amatti. Kuma sirraa himee. Kan dhufaan jiraate amma qophaa'e. Qophaa'e dhufaan jiraan. Tole. Tole dha. Maa maqaan balleessaa? Haati manaa yoo ifatan eekaman malee. Bareedduu. Kanatti dadhabaa oole. Maal inni dhabda inni dhabda maal inni dhabda haduun immoo bakkeetti baay'ee moo namaan ta'u ani immoo ijoolleetu na waamee naan hin baara. Eessa dhaquuf kaateet? Asimee kumaan na waamee naan kumaa wajjin immoo qilleensa wayii fudhannaa naan jedhee naan isa bira ga'u fedhee ni kaa'an. Amma akka gootu edda galgalaa suufneerra uffata miiccitaa amma dadhabaan jira iddoo ta'eef buddeennan toshaa dhaqee absiitiitti naa godhi. Maal naan jedha ree kumaa maal naan jedhu? Natti hin deebisin haa. Sitti deebisuun mini. Amma fiigee dhaqaa. Hamma immoo fiigee deebi'a. Ofirra deebi'a noo. Nan hojjedha hunda isaa wal ittiin dhaqabinan hin ka'in addanaati. Nan dhaqaa isaan ijin ol xinnoo mashee waa haaseen haasaa xinnoo shaasoo naan jedhu. Isa biraan gaata. Maaf hin callistu? Maaf hin callistu? Galii dhaqii absiitiitti naqii siin jedhe. Ollatti hin deebisin. Maal ati yaa dhufta siin jedheeraani. Maal immoo fiigee dhaqee dubbisee deebi'ee maal ta'a? Miinzee kooti immoo dhabeetta amma yoo. Galii siin jechaa jira. Natti hin deebisinii. Nan dhaqa amma laata amma reefu naa bilbila. Nan dhaqa sana hojjedha. Lakun amma reefu naa bilbile. Maal ati fiigeen dhaqaa nan fiiga. Fiigeen immoo asii achi deebi'ee Bilbilicha fidi. Fidi bilbilicha. Maal gootaa bilbilamu maa inni? Fidi bilbilicha siin jedhe. Nasi fuudhe moo fuudheen dhaqee taa'i. Natti fuudhe moo sitti na fuudhe moo si na. Amma waan irra hin barbaadin fidi bilbilicha. Maa inni? Ka'ee sirkaa fudhumaan fidi. Maal fudhata amma kana kee maal maal argatta amma kana kee? Maa inni? Amma akka gootu. Inni kaan fuudhee bushatan fuudhee bushuus hin danda'u. Hojii sadaffaa itti sii dabalama. Ittoonis hin jiru galgalaa fi isa sin hojjetta. Sagalee kee tokko gola kana keessaa dhaga'uun barbaadu. Na dhagaa artamni bishaan dhugaatii naa fidii dhaqee absiitiitti naqi. Godhatti ol golan. Dafii gali. Surree koo siin paasaati. Surree koo fadhu. Ana natti hin deebisinin siin jedhe laa. Nan kaamoon deemta ree. Akkas malee hin ta'u. Boolla jala dhaqii. Sitti heerume maa hin godhina. Maa inni? Waan. Maal asirraa koo lafa keessa si rakkisuun kun si nukkubumu booddee naa qaqqabi jettuma booddee musi dhukkubumu amma waan ta'an. Si nukkubu maddanni kee hiikuu hin ta'u. Naan dhukkubu. Wayyaa si rakkisu taanaan kaadha. Harka tokko natti laattaa? Anatti harka tokko natti laattaa? Harka tokko natti laattaa natti? Maal ta'a maal fudhu? Harka lamaan natti kenni. Gadi jedhi. Yeroon keetii rakkoo hin qabu. Yeroon kootii rakkoo qabu. Teessee akkas akka goota naannaa jijjee. Lafa kana balleesse maal? Amma natti hin deebisiniitii. Kana fuudhii ol dabarsi. Kana fuudhii ol Gaafa dabarsi. ta'u. Ni taa'e bashannani maalatu maal goote? Si tona fuudhee na fuutee ergadhu. Anis bara meeqa waggaa baay'een akkasii ta'a ture. Amma immoo yeroon kan geeti. Amma ollatti deebisuu dhiisiiti gara hojii. Maal silaa maal eessa dhaqa? Yeroon deemaa jira gara hojii deema. Wala gara. Akkas ta'e malee isaan ta'u. Faayyoo! Leensa! Dhuftee haadha. Teessaayi. Noormee. Ciisumti tokko naa gamnaaniin dhufe. Amma boqochaan jira haadha koo. Har'a boqochaa jirta meerri namichi kee? Namichi koo gola keessaa hojii hojjechaa jira. Akkas goote immoo na dhageesse jechuudha. Uff, giiftii koo. Baguma kaleessa na gorsite. Erga kaleessaa kun huuba lafaan kaasuu siin jedhe. Sitti meeraan isa kan kootii fakkeenya gaarii fudhadheen sitti mee baay'ee. Sa'a afurii nan irra baake. Ciree koo nyaadhee utuun ciisuu dadhabnaan as bira dhufe. Kanatu isaaniin mala giftii koo. Gaafan dhufu diddiibbachaa tunni kaaruutti hin ba'useete deebiin jedhe. Fuulatti laatiin ati bakkeetti gaafa wal argan haasoo malee immoo mana keessatti immoo si jala dubbatu. Amma si gallaana rifeensa kanan hiiksisa jedhee jira. Hojjisiisi giftii koo bara meeqa mataarraa nu sirba. Ol jedhii Yoo akkas ta'e malee isaan ta'u. Dhugaadha. Taa'uun kun manaaf naa gamee asiisin taa'uuti. Baanee tokko lama inni deebi'e. Qilleensa fudhannu Ee wayya. yaada gaariidha. Yeroo keenya kanatti hin ta'u taanaan yoo ta'a. Koo giftii koo waamee itti hima. Baayyu yaa baayyu Oo kottu. maal egaa maama na waanta hojii jechaa jiran hojiinatti laate mana waan kanaan nyaati. Inni dhageessooti. Maal na waanta maal? Leensee wajjin iddoo wayii geenyee deebina. Ammasitti wajjin sitti mee fixiina eegi. Yoo hin danda'ama ta'e buli. Sila weeraan naqinsiin jedhee beekaan lafatii waa itti siin jedhee beekaan hin diduwan barbaannaan ooli barbaannaan buli. Maa jechuudha laqati. Suutuma suutan godha nan bula. Inni sun oolu. Buna danfisuufiin jedhe isheedhaaf. Hin danfista. Nu dee Nan dhugaye. buna danfisuufiin sitti gadditi. Inni danfistaaf gaafa deebinee dhufnu danfistaas. Nufti isheenis deebitee. Sa'aatii ana baasi maleeti maal gootati kanaan? Akkamittiin hojiin hojjetama kana godhatame? Surree baasu. Surree baasu si hafeewu. Waa hundumaa narraa babaaftee fitte bilbila harkaa fuute calmalee si dhaggeeffadhe. Baasu surree. Hojichaa fi barbaachisaadha taanaan Maal baasuun godha keenyaaf. Ittiin yeroo laalee hojii hojjedhan mana fi'a. Yeroo balleessan yeroo itti fayyadamuu fedhan ofitti kaadhee deemu. Kaadhee deeman. Amma mee baay'u nama duratti natti hin deebisiniiti. Sin deebifne. Yoo danda'ama ta'e immoo karaa balbala naan bahi karaa mana keenyaa bahi. Erga ol qabataniiti gadhiisii taatanii. Hin ta'u immoo kun immoo mana kee diiga. An sin gorse isheerraa waan barinati. Isheerraa waa baruuni mana kee si diisisaa dhiisati. Dhiis dhugaa amma isheen waan abbaa manaatti irratti raawwatamne irratti raawwachaa jirti. Kun immoo siif gaarii mini mana kee si diisisa. An amma mana koon dandee jiraachaa jira. Madaa koon dubbata ta'e dhiifamaa jira. Baay'u Ol galuu haasaasin haadha manaadha mana natti. Ati immoo isheerraa waan barinati dhiisi. Mana kee si diisisaa. Nan dhageenye gorsa koo dhageenyaati. Arraba isaa duwwaatu hojjeta. Arraba isaa duwwaa. Baanee deebi'e. Akkasuma akkasicha hojjeta giftii koo. Hojjechuun isaa dirqama kanas ta'e sanas ta'e kottu giftii koo hin beekne. Baayyu Oi. mana hin jiranii? Obboleetti dhaqi baay'uu naa waamme. Baay'uu nanuma. Sitti hin geeddaramee. Namni hojjetu gaariin hin geeddarama akkasuma hojii hojjettennaan hima geeddaramti. Ija keeti naan jedhaa kaa. Maayidaa kun sirra. Bukoon bukeessaa jira. Bukoon bukeessaa jira mana keessaan hojii gargaaraa jira. Haadha manaan koon hojii gargaaraa jira. Haadha manaa kee bulchii. Bulchuun kan biraa hojii gargaaruun kan biraadha. Maal hojiin hojjechaa jira. An nan bukeessa isheen immoo hin tolchiti. Amma isheen an baateerti amma dhuftee muushan tolchitu immoo natu ba'a. Darabeedhaan hojjennan hojii mana keessaa darabeedhaan hojjennan. Isa kaan immoo asii ol natti naasoftu. Isa na Baay'ee kunuunsi naan jedhaa oltu sila kaan. Sitti hin qaane ani maqaa dhiiraa balleessite. Kana ol jettee nama keessa deemta kaan boru immoo uffata uffattee. Maaliif qaanfattati? Hojiin hojjedhu harma mana koo gargaarutti qaanfattaati? Harma manaa koo gargaaranii natti hin qaana'innaan. Dhiira siin jenna amma kaan siin. Dhiira siin jenna. Waan barbaade naan jedhan mana koof dhiirri mana isaaf hin dhaabanne immoo dhiiraayi. Obboleetti. Annaqeen bashannanaa kaan hiriyoota koo wajjin. Ati dhaqee hojii keetti deebi'i. Hamoo deemi. Obboleetti hin jedhin achi. Maanni dhiirri mana isaa hin dhaabanne dhiira miti. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e immoo. Ati dhiira miti. Dhiira miti ta'e. Dhiira miti. Dhiira miti. Hin jedhama amma namaan akkas hin jedhama amma dhiira miti hin jedhama amma. Ati maal goote kan naa baarsise yoo isheedha. Maal godhe? Maal godhe? Maal godhu gaafa si na fuutee nu badee nu. Si fuudheen jedhuun. Sin na fuudhachi. Akka isheen na dirqisiiftee na hojjechiisaa jirtu tun dubbadhe immoo salphina guddaadha. Maal gochaa jirta tasii? Bukoon bukeessaa jira. Tun bukoo bukeessuun waa fuudhuu fedhee gad ba'e. Gadi ba'e. Biddeenicha sadii lafatti balleessitaa ree? Biddeenicha sadii lafatti balleessitaa? Maal inni kun natti gochaa jirtu kun? Akkasitti bukoon bukaa? Attuma dabarsiis kottu oliti. Kanayyuu ana taanaan. Maa inni? Natti deebistaa minaanii taphachaa akka inni. Sitti deebise miniim. Sirreeffadhu naan jedhime. Sirreeffadhu naan nan eekkamini. Si jalaan miidhamaan. Ni dhugaa. Amma lafa naquun qaba gargaafan dhufu haasofna. Amma dhaqeeti. Maal? Amma ATM tokkoon barbaacha dhufe irraanfadhee ba'ee ol deebi'i lafa hojii keetiitti. ATM? ATM? Maallaqa baaftanii ittiin maallaqa baaftanii balleessuuf qabu. Dhaqa nyaadhaa. Dhaqa nyaadhaa. Ol argattanii silaa. Argatte ishee wajjin ol argattanii. Isheenis si caalu. Ishee si olitti isheen hojii isheen beekamu. Ol darbi. Ol darbi. Deebi'een dhufa. Hin haasofna. Waa'ee bukoo minaan hamma kana mana keessaa balleessaa jirtu hin haasofna. Seeraan godhi waan hundumaa. Sila seessan naqa. Nagaan deebi. Nagaan deebi. Asin deebisin. Asin deebisin. Wayyoo! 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 Isheen na fuudhe malee an kana nan heerume nan heerume nan heerume. Bulet. Obboleetti jettee natti yaadattee baatee dhuftee obboleettii kutuutaa darbu. Akka akkas miti. Haadha manaa ofii gargaaruun dirqama dha beektaa? Dirqama? Dirqama. Cilee. Cilee wayi. Cilee baay'ee. Akkasillee hin jirtu. Maal affeersi jette immoo? Mulla fedhattee? Maanni mulluun kee. Maal affeertare amma? Ma dinnicha affeertare? Angoo amma isheen kaashan kootiyyu wayyaa. Isheen abbootii amma abidda bira nan geessiftu. Waan akka bukoo, waan akka wayyaa, Bukoo bukeessuun gaariidha. Bukoo bukeessuun gaariidha. Anoo kasaluma qofan qabsiisa amma. Amma waan tokko hin gargaaru hojjetu jenne kun an dhiira jenne. Dhiirummaan kee ana biratti ishee biratti hojjetu. Funyaan kee maal nama? Maal ta'e? Inni dibatte ma deebitee dibatte dhiin maaloo? Nan bulfadhattee muti maraattu garuu dhuguma dhiirummaan kee cimaadhaan seen. Maal silaa immoo ol duukaa oolu? Ol duukaa oolu silaayyuu horiin harree keessa oolte akka harree dhuftee dhani ol duukaa oolu isheen kootii jireeruma sanayyuu baruu narra tureen. Isheen keetiidha immoo kana mala na jalaa balleessi kan koo akkas hin godhu. Isheen akkootii homaa hojjetu. Kan kee abidda maal kan nagartee hojii si hojjechiiftu. Dubartiin abidda si qaqqabsiifte naani abidda ofii isheeti. Nan sirreessa mana haadha manaa kee. Haadha manaa keetu kana natti fide. Wallaattoo goota mana kee dadhabde malee hundaafuu kottu haa goona hundaafuu mee gargar burgargaloo lagaruu jedhee mari'anna mana dhaachuu qabna manaafati. Akka kanatti miidhamaa mana keessa hin jiraannu. Dubartoota akka kanatti dubushanii wajjin jiraatu taanaani boru waa madhashinee dhala godhannu. Sila gaafa nu fayyuu kan sitti kaasuu dhufe garuu immoo maal goota si sodaatee jiru. Garamtee immoo afaan kee keessaa kun ba'ee dubbii biraatti akka nu gashine waan tokko hin dubbatin isaa wajjin maree qabna jedhee. Anaam hin sodaadhu. Dhuftee itti bishaan kootii yoo na galteetti malee. Akkasi kunoo. Maal gootu lama taatanii? Lakki dhufee isa hojii na dhaabe malee maal hin godhe. Amma yoo naa abiddiin qaban naan hin jettu. Qabsiisuu Mana hin jirtu jedheetu dhufee sitti bu'aa addunatti. Maal sitti hafuufaa ol? Waan biraan haasofne dhufee waan. Ishees nan gorsa dabalataa barbaachisaa jechuudha kan ishee. Keessuma baatee mati immoo. Maayin nama kun maayin kasalli mana keessatti qabsiifama? Seera wallaalaa jirtu? Natti hin eekkamin kaan. Bayi Natti hin eekkamin. Alatti qabsiisi. Nan deema natti hin eekkamin. Dafi kabaja korraa. Qabsiisu yoomin jedhe. Amma kan isin jedhe imje korraa. Daalachaa. Deemasi. Akkasitti malee siin ta'u gooftaa kun. Baayyuu Oi. kottu mee. Faayini. Bilbila wayii si barbaada baankii moo maal jedhan? Baankii jedhan. Hello. Hello, Babayu. Ani obbo Abdiisaan jedhama baankii qabatamaa irraa isinii bilbilaa jira. Tole maal tarree maaliif na barbaadanii? Baankiin keenya tibba kana namoota qusannoo irratti cimoo ta'an filee badhaasaa jira. Isinis isaan keessaa tokko waan taataniif baga gammaddan isinii jechuuf. Baga waliin gammanne maaltu immoo naa ta'e? Akkuma isiniin jedhe egaa qusannoo irratti namoota ciccimoo ta'an badhaasaa jirra. Isaan keessaa isin immoo badhaafamaa eela lamaa waan taataniif isinii baga gammaddan isinii jedha. Badhaafamaa meeqaa? Miliyoona 2. Nan badhaafame? Hin badhaafattanii. Maaloo gammadeera. Attamitti nu beeku dhagaa? Elaa tibba kana biiroo muummee keenyaa turtuu mootii muka tokko guutanii fudhachuu dandeessu. Nan dhufa galatooma. Sagalee baga gammadanii isinii jedha Babayu. Tole baga waliin gammanne miliyoona meeqattanii? 2 miliyoona. 2 miliyoona qofaan. Maalin jedha galatoomaa ka baankiin keenya baankii egaa itti gammannee keetti qusachaa jirudha. Kun nu ga'u kootti immoo gammadeera. Baga gammaddanii baga gammadde barbaada. Ameen baga waliin gammanne nan dhufa dhufee fuudha bor nan dhufa rakkoon hin jiru. Tole galatoomaa gurri keessan haa dhaga'u gurri keessan haa dhaga'u galatoomaa ol gali ol gali wayyaa wayyaa. Baga gamma 2 miliyoona nu jedhanii. 2 miliyoona dhufee. 2 miliyoona arganne. Eebbol waamee dhufaa jira mana koo eebbol waamee dhufaa jira anis golaa beera. Galata isaa. Galata isaa maal galateeffattare kanaaf moo is naan Kan kee galateeffatte. kan koofni. Is Kan kee kan koofni maal sii godhu? Maal sii Kan godhu? kee kan koomiti yoo? Baay'ee. Erga yoomii? Baay'ee. Isa horii jaallattu sin yeroo horiin dhufu natti hin siqin waan tokko tokko waan haasofnu qabna galgala waan haasofnu qabna. Amma baheen ijoollee hiriyoota koo wajjin bashannanaatti bishaan ho'isii fidi. Miilla kana naa lollaata daddabe. Tole. Yeroo horiin jiru hin adabamu. Yeroo horiin hin jirre immoo golatti gannaariitu. Humni qarshii cimaadha. Akka itti malaan sammuu caaltu yoo bitte malee algootare. Amma yoomitti gola keessa hojjechaa hafna. Bishaan fiduutu amma nasi tursaa. Dhufeen kun. Waan ittiin na sukkuumtu fiduutu amma nasi tursaa hin barbaadde mana kee. Amma na turaanii dhaabadhu takka harka lamaan immoo qabi. Qaba harka lamaan hin qabe sitti kennaa ture. Hoo. Barri immoo darabe. As kaa'e duna kun kunis naa kaa'ite nan dhuga. Dhugaadha. Gaariidha laa. Hojjetanii nyaachuun immoo gaarii. Akka akka kun naa Eebotaa qaqqabi. kee jira. Akka kun naa qaqqabi. Ni malu. Nan nana caccabsa na daakam. Edda galgala katti nan nana daakaa bulemu. Miilla kee. Maal si godhe ta'u? Hin geeddaruu hin barbaade 2 miliyoona jira. Hin geeddaruun kan. Bor ganama geeddaruu nan danda'an. Fayyaa mana naayyuu. Fayyaa namaayyuu fayyaa mana naayyuu geeddaruu nan danda'an barbaadinaan. Garaa makootu gadda malee fayyaa namaas fayyaa manaas geeddaruu nan danda'an. Na sokkuma. Qaqqabi qaqqabi maaloo. Kana bukoo bukeessatu akka na godhe bukooleen gaddaati immoo. Bukoon akka nama godhamne. Humna barbaada. Wanti hundumtuu humna barbaada. Qorichuma hantuutaa utuma ta'eyyuu nama ajjeesu amma kun. Sirriitti afaan na kaa'in siin jedhe. Haa ta'u. Na ajjeesuun mini? Kottu na ajjeesi. Na ajjeesi kottu. Maal godheettati? Waan akkeetti afaan nama kaane. Qoricha hantuutaatu ta'e nan ajjeesu jette. Siin guddise. Abbaa manaa biraa qabdaati. Nyaadhu ennaan Sin shakkee manaan. Kan biraan fuudhan yookaan. Keetitti fuuta taanaan amala keen sirreeffattu taanaan kan biraan fuudhan. 2 miliyoonni akka jiru hunda gatte mini. Of eeggadhu. Hello. Kunoo ka hojiin keenya irraa raawwatame dhugaa. Gaariidha. Gaarii ta'eera wantichi ta'eera. Akkamitti jirta reeti? Kun amma harka naa sukkuumaa jirti. Godhaadha manaa silas waama akkasii hojjechiisuuf fuutaaf. Takka ture immoo miila sukkuumsisa. Jireenya keenya jijjiirame siin jedhe man. Maal hojjetti ree? Gaariidha si biraa? Dhimma maalii qabdetteeti kunoo na gurshaarti. Nyaata ergan harka koodhaan nyaachuu dhiise kunoo galgaluma kanatti jijjiirame ka. Itti fayyadami yeroodha. Yeroo itti fayyadamuu qabdu. Qaqqabi maa calmatii na ilaalta? Akka Mene addanaan haadha manaatti waa'ime nan gorfadhaaf naan dheekkamadhas. Na dhageessi. Na dhageessi amma. Jira. Humni jiraan horiin jiraannaani nama mini mana miti waan barbaaddee geeddaruu dandeessa. Barri galagale kaa kunoo amma. Kunoo asiin hin qabin jechuu barbaaddi. Kanaan booddee of jalatti bulchina malee. Maal taate? Nan qabin jechuu barbaadda. Si biraa akkam? Dhugaa. Isheen diddes immoo irra deeman. Amma waan sodaadha. Amma jira humnis jira. Irra deemsisa yoo barbaades irra deemu. Tole siin bilbilaati hin sodaatin. Qophaa'e egaa galgala immoo baanee tokko lamanna. Jedhi siin bilbila rombu siin bilbila. Maalati? Maal ta'a yoo qibaa wanni itti dabaltee na sukkumtu. Maal sukkumaan jedhamni? Wanni gootee sukkumtu maal? Asii achi natti hin deebisini. Natti hin deebisini. Nama si gochaa jira. 2 million fedhe mani. 2 million maal biyya keenya baankii ijaara. Baankii biraa hundeessuu nan danda'a. Waan marqime. Maal marqa? Marqaa marqi. Qomi kun. Akka gootu amma kai marqaa naa marqi. Marqaa naa marqi fallaana lamaan irraa fudhee sokka. Hawaasa amma hawaasa. Kottu kai tuun naqin immoo kottu laddana akkame. Danni kun jiru. Hin jiru. Kun koo kun koo. Lamaan narra deemeetta. Lamaan narra deemeetta malee kun fayyummaa kottu asii naannoo naa qaqqabeetti sammaatti deebita. Jedh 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 kana caalaa taane iyyuu dubbatanne. Dubbatanne. La jedh la kun harka lamaanii mash mash godhi gaa. Harka akkanaa baatteetii inni kanaan dura asii achi na ooftu olii gad na ooftu ummati. Maal mee callistee sukkuummattee? Yoo iyyan malee hin ta'uu. Abbaa manaa ofii akka itti kunuunfatu. Been gaam been sammaatti. Adda figaa mana na keessa hin daanguliin. Dubbachuu nan danda'an 2 million jira. Dhaabattaayi. Hamaan an dubbachiisin immoo dhaabaa ilaalte. Akkasitti ol ooftee gad ooftee yeroo irratti baramu immoo asiineen Sudaanii lixa. Galgala gaafa deebi'ee dhufu nyaata gaarii hojjedhuun eegi. Eessa deemta? Asoo natti deessuu jalqabdeeni. Si ilaallata. Yeroo of jalatti na bulchaa turteen si gaafadheera. Amma kaan 2 million jira. Nyaata kee kana immoo sirreessi. Kanan ta'u taanaan manatti hin deebi'uun. Daftee dhuftaa? Maal si ilaallata? Hello. Halloo. Leensi. Maaloo giftii koo mana keenyatti irra dinqiitte. Maaltu immoo ta'e? Baayyuu kootii kunoo baankii wayitii bilbilanii fi qusannoo qusachaa turtee fi badhaasa qabdaa jedhanii oduu galgalaan nu dhageessisan. Baankii qabatamaa irraamu? Maarree kunoo birrii 2 million jedhanii. Kan koos akkasidha. Amma abbaa manaan koos akkasuma jedhamee bilbilame. Waajjira Leensee dammaqi kana waajjira. Jarri mari'ataniiru jechuudha ka. Jaratti waa mari'achuun nafne malees akkamittiin wanti wal fakkaataan mana lamman keenyaa keessatti al tokko ta'uu danda'a? Wayyoo wayyoo Leensee koo duddinatti jira takka miilla miicinaan jedha takka gatiittii sukkuuminaan jedha waan meeqan hojjechaa marqaa marqee amma kunoo bashannanan naqamoo maa jedhee bee. Dudda na cabseen siin jedhe arraba afaanii na baasee oli anaan. Wayyoo jarattiin nutti taphatte. Isa dhugaan siin jedha. Ajjeesuu hin danda'a. Jedhime jedhi jedhati. Haa ta'u. Daalachaan kun amma kana yaaduu danda'amoo? Siin godha kaa. Dhugaadha siin godha Leensee miti. Baayyuu mata bishaan akkasii taa'achuudhaan irratti. Wayyoo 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 fayyoo miilla miicee.